duune miti ati harmee koo. Hin duune miti. Maaliif na jalaa callifta harmee koo? Narraa ni taatis. Narraa niitu harmee. Maaliif na jalaa callifta? Harmee koo. Ormi na nyaachisu nan beela'ee bara harmee koo na nyaachisu. Rifeensa koo qaqqabaa na raffistu harmee. Harmee. Hafuura kee hawwee bara ammattee morma jala nan kaawwattu harmee. Maaliif natti callifta? Harmee. Maaliif natti callifta? Natti mufattee moo harmee koo maalumaaf callifta? Moo dhugaa kee boqattee harmee koo ana kophaa dhiifta? Akkamitti? Akkamitti? Ormi soba akkamitti harmee? Akkamitti? Ati bara harmee koo ifa har'aa kanaaf oromummaa ammaa kanaaf harmee koo. Bara san isa kalee darbe kan dhara moosisan diina fuuldura dhaabbattee harmee koo. Ati bara qaalii biyya kanaaf falmattuu waloomaa caalii kan hin qabne morkattuu biyyoomaa kan of hin qusanne sabaaf qooda kumaa. Ati bara harmee koo hidhaa hiikkachiifte dachaa dhiira kumaa. Har'a arguuf hawwita turte. Du'a kee akkamiin amana? Du'a kee akkamiin amana harmee? Du'a kee akkamiin amana? Natu dhugaan maraate moo abjuu keessa jira? Moo ormumatu maraate ana abjeessa? Harmee koo maaliif na jalaa callifta atis? Maaliif na jalaa callifta akka ormaatti? Oo dhugaa kee ta'e harmee ani yoon barere. Oo dhugaa kee ta'e harmee ani yoon barere. Ani yoon barere akka ati fagaatte harmee koo. Ida abjuu natti fakkaate malee dhugaa kan kee turte. Eeyyeen bara san bara falmii baane harmee koo. Diinni yoo na dhaanu ilmoo koon dhaanina ana dhaanaa malee jettee of jarana keettee daati bakka koo dhaanamtee dhugaan du'a kan koo duute. Harmee ana abjuusee bal. Abjuusee malee yoom dhugaasee. Ida ormi dhugaa jedha. Maal qabaree silaa isoo warra jiraatte? Maal qabaree silaa isoo warra jiraatte? Guddina koo garte. Maal qabaree silaa isoo warra jiraatte ati? Hawwii kee bayatte. Maal qabaree silaa isoo warra jiraatte? Gaafa Oromoon Finfinneetti irreecha irreeffate. Maal qabaree silaa isoo irra jiraatte? Gaafa gaaddisa Odaatiin qoora gadaa laate. Maal qabaree silaa isoo irra jiraatte? Kanatu hawwitu biyyatu si nyaate. Maal qabaree silaa isoo irra jiraatte? Hidhaan koos hiikkate. Guddina koos garte. Ati dhugaan goota harmee koo. Ati dhugaan goota. Ati dhugaan goota harmee koo. Hin gaddu. Hin gaddu. Hin boo'uus harmee koo. Waan naan jettee yaadattaa bara san harmee. Qomoon koo wal hin jibbu. Oromoo wal hin jibbu. Dhukaan wal jaalata. Diinni haa gubatu waan nu wal jibbi nutti fakkaata. Hayyuu baay'ee qabna. Hayyuu baay'ee qabna sanumaaf yaadaan wal dhibna malee Oromoo wal hin jibbu. Gaafa naan jette san yaadatta. Kan wal dhabes natu araarsa siinqee kootiin. Araara hoo jedhee araarsa.
Gaafa barri tolte naan jette barri sun ammaa bara harmee koo. Barri sun ammaa bara. Maal godharee uumaa harmee koo biyyee sirraan dhayu. Hin gaddin harmee koo. Hin gaddin. Hin gaddin harmee koo. Akka ati feetetti natu jiraata harmee koo. Hin gaddin harmee koo. Harmee koo. Hin gaddin harmeen koo hidhaan koo si hiikkate harmee. Hin gaddin harmee koo gammadi. Natu siif jiraata harmee akkuma fedhii kee. Natu siif jiraata. Harmee koo walitti ana raarsaa akkuma fedhii kee sana. Harmee koo gammadi walitti ana raarsaa akkuma fedhii kee hayyuu koo waammadhee gaaddisa odaatti walitti ana raarsaa harmee koo gammadi natu siif jiraata akkuma fedhii kee. Harmee koo hin boo'u yoo gammachuu boo'e malee hin boo'u dhugaa. Silaa sittan agarsiisa guddina koo silaa sittan agarsiisa oromummaa koo maal godharee. Otoo hin taane ta'e humni koo gabaabaa silaa harmee koo si'iifi du'a gidduutti daangaan cabne dhaaba. Silaa daangaan cabne dhaaba. Maal godharee carraa biyyee sirraan dhayu. Galanni kee yoomuu harmee koo garuu bilisummaa tayu. Harmee koo. Natu si gammachiisa gadaan mura laadhe harmee koo. Biyyoon sittaa salphatu deessee koo. Ammarraa hojjettanii mala harmee koo. Tokkummaa fi mala dhufeensi laadha si gammachiisa. Harmee koo dhufeensi laala si gammachiisa.